Hashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa qabu kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya faana haqaati. Qophii faana haqaadhaatiin hayyoota Oromoo haala yeroo qabsoo uummanni keenya keessa jiru irratti marii gochuu fi dhiyaannee jirra. Haga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa isiniin jenna. Antasfaayee Aminati ogeessi teeknikaa Amrullaa Xaahiroo wajjin ta'uudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Kallattumaan gara keessummoota kiyyaatti isin dabarsaa. Piroofeesar Mahamad Hassan akkasumas Piroofeesar Asfoo Bayyanaa baga nagaan dhuftan anaaf. Galatoomaa nu affeeruu keessaniif. Ayyee hedduu ulfaadhaa isinis nu dhiyaachuu keessaniif egaa haala yeroo ammaa kana qabsoon uummanni Oromoo irra jirtu bees godhannee kan irratti mari'annu ta'a. Garuu jalqaba irratti yeroo adda addaatti keessumaa erga Jawaar fa'aan hidhamanii asitti gaafa mootummaan kun muddamu yeroo hudhamu yeroo adda addaatti jaarsummaa waan jettuu fi Jawaar fa'aa Abdii Raggaasaa fa'aa hidhaa ni bahu hidhaa baafamuuf deemu. Holola akkasiitu yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa irratti deemaa jira. Qabatamaadhaan Jawaar fa'aa namni deemee qaamaan dubbisee jaarsummaa taa'ee haga ammaatti hin argine. Mee Piroofeesar Mahamad isinirraan jalqaba. Holola jaarsummaa jettuu daballoonni mootummaa yeroo ammaa kana yeroo afarsaa jiran argina. Keessumaa warra mootummaa kana deeggaran gama biraatiin leencoo fa'aa dabalatee jaarsummaa waan jedhutu deemaa jira. Kan akkamiin ilaaltu yeroo mootummaan kun kufaatidhaa fi qarree gubbaa jirutti jaarsummaan kun ni hojjeta. Akkamiin dubbii jaarsummaa kan akkamiin argitan isin Piroofeesar Mahamad? Abdi hedduu galatoome sirbaan hedduu jaaladhuun eegaluu keetiif hedduu galatoome sirbaa waan rakkoo uummata keenyaa ibsu ka gaariitti warra hidhame kanallee ka gaariitti ka wanta godhu galatoome jaarsummaa ilaal warri biltsiginnaa warri OPDO harreen wayyaaneen ba'achuu turte waggaa 27 Dabreetiin Bahardar kan isaan fe'atan ummata keenya kana akkuma ummata gowwaa ummata kalleen beeyne ummata yoggaa 3 ajjeesaa turan zarafaa turan hidhaa turan garafaa ummata manaa wajji guban ummata mana hidhaa keessaa huqqeeroo mana hidhaa keessaa halkan guuranii daggalageessanii ajjeesanii mataarraa muranii harkarraa muranii miilarraa muranii facaasan ummata kanaatu nuti araarama barbaanna ja'a
tunqaani tuffii ummata keenyaa qaban biltsiginnaan OPDO'n hangmar feete dhiqanuu hin qabu biltsiginnaa jedhanuu ummata zaraa fi walitti qabame kana ka ummata keenya balleessuu deemu warri badii wasana hin qabne amata sadeen dabre kana ummata keenya irra godhan warri liidarshiip irra jiran cuftinoo warra seeraa dhihaachuu qabu. Kanaaf jecha araara barbaanna jechuun soba waan gizeen bitatan. Profeesar xiqqoo duubannaa jedha dhiifama jiru. Itti fufaa. Laal araara barbaanna ummanni kun gowwaa yoo waan nuun jaaniimi gowwaa yoo nuti araara jenne akkuma amata sadii duratti lammaa magarsa dhugaa seehee fudhate akkasitti fakkaatti yoggaa sadeen kana keessatti hedduu jijjiirame ummanni keenyaas daranuu dammaqee har'aan tana waboon oromiyaa cufa keessa wal geessee jirti tanaa jecha har'a deebi'anii sossobamuun hin jirtu keessaahuu biltsiginnaa wajji araarama warri mindaa kafalanii fi araarama ja'an mindaa santu irraa dhaabbata saniif tana lallaban malee biltsiginnaa wajji walitti araaramuun hin jiru. Warra ummata Oromoo ni balleessina, afaan Oromoo balleessina, Oromummaa balleessina. Balleessitti jiran ummata kanaa wajji akkamitti araaraman. Kun warra seeraa dhihaachuu qabu jechuu barbaadeeti. Ummanni keenya sossobamuun qabu keessaahuu OPDO biltsiginnaatiin sossobamuun qabu. Warra seeraa dhihaatu jedhee deddeebiseetiin jedhee naa galatoom. Hayyee hedduu ulfaadha Profeesar Mahammad. Profeesar Asfaw mee yaaduma Profeesar Mahammad jedhan irratti yaada keessan akka nu dabaltanii fi akkuma Profeesar Mahammad jedhan keessumaa kan waggaa 27 OPDO'n uummata Oromoo gochaa baateen dubbannu yoo dubbannes haqa irraa qabna. Haa ta'u garuu waggoottanuma sadan kana keessa yakka gurguddaa yakka biltsiginnaan gareen biltsiginnaa kun uummata Oromoo irraan geesse yoo laallu kana booda Oromoo fi biltsiginnaa waliin araaramuun ni danda'ama. Amma namoonni tokko tokko OPDO keessaa akkuma namoonni Profeesar Mahammad jedhan namoonni faayidaa adda addaa qaban biltsiginnaa fi uummata Oromoo walitti araarsuu yookaan hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa keessa jiran ni baafnaa jaarsummaa teenya waan jedhantu jira. Kana booda akkuma bara 2018 riifoormii wayii ammas uumuudhaaf waan bifa sanii waan fakkaatu wayii gattiin gadi dhufuu barbaadu. Kana booda biltsiginnaa riifoormii gochuu ni danda'ama. Sadarkaa sana bira hin dabarre isin akkamiin argitu kana Profeesar Asfaw. Galatoomin jedhamas naafeeruu keessanii fi warri faana haqa baay'ee qabnaa kana gadi baasuu irratti xiyyeeffachuu keessaafis Oromoon galata guddaa isiniif kenna. Bulloon garmaame tolaamaa mana hidhaa oolaa sirbittiin akkuma Profeesar Mahammad jedhe anaafis naa taati. Haala ammaa sabni Oromoo keessa jiru sirba tokkoon akka ajaa'ibaatti lafa kaa'a. Gaaffii kee deebisuu fi har'a maalii fi araarri kun afarsame akkas gabaabaatti dadhabbii keenya beeku. Oromoon jaarsummaa kana jaallata. Jaarsummaa fi garaa laafna. Nama araara nagaa naa bu'u jedhee irraa waan jedhee sitti dhufu hin diddu. Dadhabbii kana beeku. Kanaanidha karaa dadhabbii keenyaa dhufaniiti ammas gaafa qaawwa argatan nurratti lubbuu dheeressifachuuf barbaadu. Malee nama du'uu dide wajjiniin. Jawaar du'uu dide bara. Ajjeesuuf dhaqanii du'uu dide. Ajjeesuu gaafa dadhabdu amma araara kadhatta. Warra du'eessa toon lakkooyin jechaa kooti. Kumaatama meeqa ajjeesan. Kana jecha maal gumaa walirraa qabna. Hacaaluun lafa kaa'eera. Gumaan akkatti baatu seera qabdi. Calma jettee dhufteetti hiikaa poolitikaa goote
wanjallatu hojjete hundi akka irraanfatamu kottaa in araaramna sana keessattis maaltu qollofameera seete aangoo kontuqiidha feetu mana hidhaatiin isin baasaa durumaanuu mana hidhaa lixuun isaanii seera miti maal irratti araaramta mana hidhaatti ijaasi baase sun wanjala isattu itti gaafatama mana hidhaa lixuu keetiif poointiin irratti araaramnu hin jiru gabaabaatti bilisiginnaa wajjiniin gumaa qabna gumaan sun karaa itti hiikamu seerri gadaa jira seerri aadaa jira seera qabna nama saba kee fixe nama saba kee si ajjeese ka waggaa sadii caalaa qabna suni hundi wanjalli suni hundi irra tarkaanfatamee gara fuulduraatti biyyi ijaaramuu hin danda'u. Maaliifi kun ammas deddeebi'anii dhufu jiiluu qabu warri abbaa wanjalaa kuni kanaafi wanjalli araara politikaa wajjinii walitti hin dhufu. Wanjalli maakeetiif dura itti gaafatamteeti sun seera. Seera jalatti immoo seerri politikaa haqni politikaa yoo jiraate namni politikaa irratti wal dhabee yoo jiraate taa'ee politikaa irratti haasa'ee walii gala. Garuu wanjala irratti calma jettee dhaqxee hin dhiiftuu fi gumaadha jallis jiiruu qabu kuni aadaadhuma keenya keessa waan jirudha gara laafina isa calma jedhanii araaramnu suni yoo hafe malee gara fuulduraatti isuma 91 isuma 18 sanatti deebina sanarraa nutis jiiluu qabnaan jedha gabaabaatti. Hedduu galatooma Profeesar Asfaw Bayyanaa ulfaadha. Profeesar Mahammad gara keessanitti deebi'a. Meegaan qabxii waan araara kana yookaan jaarsummaadhaan wal qabatanii yeroo ammaa kana afafaajii wayii uumuu barbaadu qabatamaadhaan hayyoota Oromoo mana hidhaa keessa jiran bira deemanis gaafatanii amma kana waan gadi bu'anii kana gaafatan fakkaatanii mee Oromoon maal jedha maal dubbata maal yaada waan jedhan uummata Oromoo kana qoruudhaaf natti fakkaata. Keessumaa akkuma gara jalqabaatti jedhee dabbaloota mootummaa warra ta'an mootummaa kanarraa warra waa nyaatan warra buddeena nyaatan warra garaa isaanii guuttatanii akkasumas qabsoo kana keessatti namoota maqaan isaanii yeroo dheeraadhaaf kakka'uu ka leencoo faatu keessa jira kan jedhamudha. Haa ta'u garuu kana booda bilxiginnaa wajjin uummanni Oromoo akka araaramuu hin dandeenye kana booda bilxiginnaa riifoormist gochuun akka hin danda'amne hundi irraa buqqisuu akka ta'e egaa sanis dubbatanii jirtu gama adda addaatiin dubbatamaa jira. Profeesar mee ammallee ajjeechan uummata Oromoo hedduu itti fufee jira guyyaa har'aa Shawaa Kaabaa Salaale keessatti obbo Amantee Gaarradoo kan jedhan jaarsa umurii waggaa 70 ta'an mana hidhaa keessaa ilmi kee bosona keessa wobo wajjin nutti dhukaasaa yeroo kan ilmi kee woboodha jechuudhaan mana hidhaatti baasanii ajjeesanii karaa irratti gatanii reenfa manguddoo uummanni akka kaafachuu dhoowwanii guyyaa guutuu reenfi nama guddaa biyya keessatti dhalatee beessatti guddatee keessatti kabajame keessatti karaa irratti ooleessa qofa miti waggaa kana keessa nama hedduu mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesutti jiru. Finfinnee keessatti ilmaan Oromoo waraqaa eenyummaa isaanii ilaalanii godina adda addaa irraa iddoo isaan barbaadan Wallagga irraa bakka adda addaatti yoo dhufe mana hidhaatti galchuu waraqaa eenyummaa ilaalanii Adaanech Abeebitiin ajajamee jechuudha. Akkuma waliigalaatti hidhaa ajjeechaa uummata Oromoo irratti ammallee jabaateetti fufee jira. Dirooniin Walloo keessatti dirooniidhaan uummata Oromoo tumaa jiru. Godina naannoo Amaaraa keessa lolli yeroo dheeraadhaaf deemaa ture. Diroonii tokko naannoo Amaaraa keessatti buufnee amma Walloon tumaa jiru. Kan akkamiin argaa jirtu Profeesar Mahammad? Obbo Tasfaayee hedduu naa galatoomtu gaafii bal'oo hedduu bareeddu san dura xiqqoo dugda duuba deebi'ee biltsiginnaa riifoormii tahuu dandeessi. Obboleessa kiyya biltsiginnaan paartii miti bar nama walitti qabame nama danta'a walitti qabame nama warra nama jeesuun nama zarafuun nama balleessuun nama kolaasuun beekamaniitu danta'a walitti qabaman. Wanni isaa wali fide dachii uummata keenyaati. Uummata keenya fixanii dachii uummata keenyaa dhaaluuf riifoormii dandeessi. Odoo paartii taate paartii riifoormii godhanii uummata korrabtii kana uummata dhiiga namaatiin uummata qabeenya namaa saamaa kan dandahamtu kun warra seeraa dhihaachuu qabaati. Warri hidhame Joohar
bar nama 1,300 oli liideroonni Oromoo ka ABO ka KFO ka adda addaa ka hidhaa keessa amata tokko ol ka hidhaa keessa jiru maaliif hidhaman isaan yoo hidhamuu baatan Oromiyaa keessatti sagaleen harkannu jechuu bar tun waan dhoysaati miti waan deemu filmaata keessaa isaan baasan filmaata baanan godhatan maaltu as bahe biltsiginnaa qushaasha taatee daranuu as bahee bar zaraafuma saniitu warruma Oromoo jibbuutu walitti qabamee as bahee bar liidara tahanii warra joollummarraa eegalanii ummata Oromoo jibban ummata Oromoo addaan facaasuu diiguu gandaggalchuu kanaa jecha tana waa takkallee wanni tun gatii takkallee hin qabdu warra hidhan seera malee hidhan seera tahin waan isaanirra gahe badii isaanirra gahe gumaan isaaniif kafalamuu qabaa bar guyyaa tokko gaafa seerri dhufu itti gaafataman kanalleef tun waan hin taane laal ummanni keenya maal jedha seetan akkuma na ol kaaftetti suutan lafa na kaaye keessaa hoo yogguu dullooman namni akka leencoo lataafaa qabsoota na keessa ture galee har'aan tana biltsiginna galee biltsiginnaa otantun walichaa guyyaa meeqa ka bahe amma garagalee walitti araaramna leencoo inni wanni haasa'uuf achitti mana kennanii fi achi jiraata minda qabaa sikuritiin eeganii dantaa tanaaf malee waa takkallee an adda leencootiin qaanfadha namni akka isaa namni dur ummata keenya keessatti kabajamaa ture if xiqqeessee ummata keenya gurguree ammaan tana manguddummaa deebisise 1992 wanni godhan geessuufi nama meeqa kan inni ajjeesise amma garagalee biltsiginnaa wajji Oromoo walitti araaramuu qaba leencoo waan ati maqaa dhoyteef hin dhabe malee warri cuftinuu alaa galanii ummata Oromoo abbaan godhanii bitiree godhanii haadanii dantaa isaaniitii biyya galan cuftinuu tokkuma qaban laal wanni ati jette hedduu gaarii droona walloo keessatti bakkalee fixutti jiran tawasanan qabne galgala guyyaatti tara 7 tara 8 fa'a nama fixanii bar an warra walloo keessa jiru wajjin wal quba qaba warra wal agarru galgala ganama ummata fixan kana kagoosisu alamuu simee nama ja'aniin nama dachii Oromoo tawasanan qabne gurgurate nama dhiiga wayyaanee jalattis ummata Oromoo ficcisiisaa ture har'aan tana walloo keessatti akka chief of staff ta'ee ummata keenya ficcisiisu kana jara kanaatu deebi'ee ummata Oromoo bulchaa no tun waan ta'uu hin qabne biltsiginnaan dhumteef dirree lolarratti moohamanii jiran diigamanii jiran har'aan tana waboon gamana jirti babal'attee yeroo gabaabaa keessatti finfinnee ummassuu ta'an laal wanni ammaan tana lallabanii araarama barbaanna Oromoo walitti araaramuu barbaaddi ja'anii kan lallabaniif marsamnee nuutu dhumaa maa duraan hin yaadin yogguu ummata Oromoo fixxan manaa wajji yogguu gubdan ummata keenya lafarraa yogguu buqqaaftan komaandi postii dhaabdanii loltuun teessan dubra haadhaa fi abbaa fuula duratti dubartii jaarsa fuula duratti yogguu gudeedan eessa jiran isaan tun waan hin taane biltsiginnaa wajji walitti araaramuu jechuun gabrummaa minilik akka haareetti matarra if goolabu jechu tunqaani ummata keenyaaf warri kana lallabu warri biltsiginnaa warra seeraa dhihaatu seerri isaan laalee badii yoo qabaachuu baatan nagaa bahan
warri badii qabu, warri zarafe, warri ajjeesu, warri nama hiisise, warri har'aan tana dirooniin nama ficcisiisu, warri mana hidhaa keessaa nama guuranii keessaa qeeroo barkuma meeqa ka mana hidhaa keessaa guuramee ajjeefame. Jara kanaatu amma Oromoo wajji walitti araaramna ja'a. Sifi obboleessa kakkaanne ummanni Oromoo bakkuma 2018 amata sadii ture akkasumatti fakkaate. Lammaan afaan bareedaan dubbatee ifiifuu laal lammaanis nama dur OPDO jalatti OPDO keessatti wayyaanee yeroo dheeraa servi godhe ka ummata keenya hiisisaa balleessaa ummanni keenya waan garaa laaffatuuf akkuma reefu Profeesar Asfaawun jedhan dhugaa seehaniiti afaan bareedaa isaa. In fact, lammaan wanjalli isaa guddaan tokko Abiyyi nama ja'aniin ka as baase is 2017 dura amata 4 dura Abiyyiin takkaa waan Oromootti idaatee hin beeku takka sanii daldala keessaa as baasee ummata keenya ficcisiisee pilaana godhanii ummata keenya akka balleessan Oromummaan akka baddu Abiyyi lafaa hidhatee ka'e. Lammaan saniif responsible akka haareetti waan biraatiin as bahuun hin dandahamtuu jechuu barbaadeet. Ummanni keenya deebisanii gowwoomuu hin barbaachisu. Namni tokko afaan Oromoo dubbateef amanuun namni badii godhe badii isatti itti gaafatamuu qaba. Abbaa feete taatu badii isatti itti gaafatamuu qaba. Guyyaa tokko guyyaa itti gaafataman ni dhihaata. Laal Abiyyi namni ja'aniin kun maqaan isaa ka dhugaa Abiyoot Kaasaayee. Abiyoot Kaasaayee yoo har'aan tana Finfinnee madditti mishigii qotachaa jiran jedhan. Qaaniin tanaa gadii ni jirti. Achuma keessaan ture mishigii keessatti nama ficcisiisaa ammaa ta'e fi badee biyyaa bahaa warri OPDO ka isa jala yaa'u. Tanaaf immoo bakka if kaahan qabanii ummata Oromootiin wajji walitti araaramna jedhan. Araaramni jiru seeraaf dhiyaatan jechuu barbaadeeti naa galatoome. Aye, hedduu galatooma Profeesar Mahammad Ulfaadhaa. Profeesar Asfaw gara keessanitti darbaa. Mee yaaduma wal fakkaataa kanarratti isinis yaada keessan akka nuu kennitan barbaannaa. Kana dura naannoo Amaaraa keessatti lola gurguddaa waraana Tigraay yookaan TDF warra jedhamu wajjin bilxiginaa lola gaggeessaa ture. Naannoo Amaaratti diroonii tokko hin darbannee akkuma Oromiyaa seenaniin Walloo keessatti waraanni bilxiginaa ni mo'atamanii akka ajaa'ibaatti dhaamanii naannoo sana keessaa ba'anii. Haa ta'u malee diroonii biyya adda addaa irra deemee kadhateen uummata keenya Walloo yeroo ammaa kana diroonii gaditti roobsaa jira. Kana mee isin akkamitti ilaaltu? Naannoo Amaaraa ilaalaa ji'oota hedduuf almost waggaa tokkoo fi lolli gurguddaan naannoo kana keessatti ta'e. Diroonii tokko naannoo Amaaraa kana keessatti hin buufne namni kun namichi Abiy Ahmed jedhamu kuni. Garuu akkuma Oromiyaa seenee Walloo keessatti uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan dirooniin ajjeefamaa jira. Taargeet kan ta'e namoota siviiliyaans dhumaa jira jechuudha. Kanarratti illee yaada keessan akka nuu kennitanii akkasumas Finfinnee keessatti yeroo ammaa kana namni keenya nagaadhaan bahee nagaadhaan galuu hin dandeenye. Waraqaa eenyummaa ilaalu. Yoo Oromoo ta'an yoo bakkee isaan barbaadan keenya gara Wallagga kana keessaa yoo ta'e bakkeewwan isaan barbaadan irraa yoo ta'e waraqaan eenyummaa Oromoo yoo ta'e mana hidhaatti guuraa jiru. Mana barumsaa dabalatee bakkeewwan baay'ee keessatti yeroo ammaa kana hidhaan babal'achaa jira. Oromiyaa guutuu keessatti ajjeechaan hidhaan akkuma itti fufetti jira. Kanarratti yaada keessan nuu kenna. Isa duraarraan sii jalqaba dubbii diroonii kana afaan Ingiliziitiin collateral damage jedhama. Boombii tokko yoo darbattu nama onjalenyaa tokko nama rakkoorraa qabdu tokko galaafachuuf yoo boombii darbattu boombiin sun ollaatti faca'ee nama nagaa rukuta. Argitee collateral damage isa ollaa rukutu sanaaf dhimman qabanii gaafa Walloo ta'u. Gaafa biyya Amaaraa ta'u immoo hin sodaatu. Collateral damage nama nagaa ajjeeftanii jedhanii warra itti ka'aniiti achuma Finfinneedhuma achuma marsaa Minilik sana keessa jira. Achuma isaan keessaatti balaatti buusu. Kanaafi
hammam sirriitti akka darbatan confidence ofitti amanummaa ijaa ofirraa hin qabne dirooniin kun haalaan yeroo baay'ee darbatamu kun ijaa sokuu danda'u sokee bakka nagaa bu'uu danda'u karaa sana sodaaf kabaja jira karaa walloo maaltu jira yerroon yoo dhumte ijoolleen yaangiin yoo dhumte shaneenoo jedhu maqaatti kennu ashabbaariinoo jedhu. Kanaafi keessi ishee kabaja lubbuutu walqixxee miti. Kabaja mirgaa bira darbe mirga kee tokkoof eegee tokko dhiisuun innis hammina gadheedha. Garuu inni kun mirga kee dhiisiitti lubbuu keeyyuu walqixxee ilaalu jechaadha akka namaatti. Mootummaan sun kana godhaa akka jiru diroonii walloo kana du'aa miti kan ragaa nuu ta'u. Gocha sukkaneessaa ijoollee fuulduratti biyya kana keessatti waan hin dubbatamne akkamitti morma namaa gorraatee mataaf qaama kophaatti caakkaatti darbattee akka bineensi nyaatu goota. Sukkaneessaan akkasii gochi akkasii biyya sana keessatti akka aadaatti jijjiiramaadha jira. Kun kophaatti nama yaaddessa. Waan irratti muuxannoo isaa godhatan immoo lubbuu Oromoo irratti. Jaarsaaf jaartolii sila Profeesar Mahammad Tuqaniiru mana wajjin gubuun eessaa dhufe hamminni akkasii? Salphaatti keessaa bahuuf hin deemnu beektaa? Salphaatti keessaa bahuuf hin deemnu. Sammuutu gara bineensummaatti jijjiiramaa jira. Sun dafee hin fayyu. Makiinaa keessaa madaa'ota 10 akkas Oromoota fuudhanii reebanii gaafa ajjeesan yaadattaa akkamisetti viidiyoo isaa agarsiisaa turanii. Reebanii asir Oromoo haggaa hin deemneedha ajjeeseetti hin fokkoraa bara uleedhaan ajjeesee. Nama reebanii ajjeesuun fi nama xixiidhaan ajjeesuun adda adda. Inni kun gara jabina hammina bineensummaa barbaada. Nama rukuttee otoo inni sitti iyyuu na dhiisisiin jedhu rukuttee ajjeesuun animal bineensummaatti siqanaaf. Sukkaneessa akkasii. Kan Oromoo duwwaa miti kan Matakkalitti ta'e fa'aadhattaa. Gurbaayyeessa bajaajii oofee jiraatu tokko fuudhanii ijuma inni orma ta'e xiqqoo gurraacha isaanirraa tumanii bajaajii keessaa fuudhanii tumanii ajjeesan. Kanaaf bineensummaadhaan jennu harki kee akkamitti danda'e takkaa rukutti lama alfaa rukutti namni otoo iyyuu gaggabuu itti deddeebitee akkamitti reebdee ajjeesta. Kanatu hin araaramne siin jedhama ammoo deebise. Kanatu diroonis itti gadhiisachii gadi. Half animals maal dhimma isaanii miti lubbuun qeerroo yoo communitiin international communitiin gaafate terroristootaa siin jedha seera biyyaa eegsisnaa siin jedha akkaataa isaan namoota qulqulluu waa tokko hin goone koloneel Gammachuu fa'aa Jawaar fa'aa Baqqalaa Garbaa fa'aa lakkaa'uu jalqabuun nama rakkisti beekii maaliif bakka itti dhaabbisu wallaalchisti. Garuu dhiifama naa godha sabni Oromoo jedhee yaada. Saba Oromoo duwwaa miti namni nagaa barbaadu hundi kumaatamaan ugguramuun isaanii wanjalli isaanii maali? Gaaf tokko gadi ba'anii mana firdiitti dhiyeessanii kana goota hin jenne bara. So maaliif hidhaman himoonaatti ijaa liidaroota ta'an. Liidaroota politikaa Oromoo. Hooggana jaa ta'anidha. Hooggana kee immoo miila jaraa muruun qabsoo kee akka ati hin finiinsine godhaa. Qabsoo sana dachaasuufidha. Garii hin ajjeesuu garii mana hidhaatti naqanii dhukkubaan achitti psychological terroriidhaan
dulloomsu finfinneedhuma keessatti amma inni ati lammaffaadhuma irratti kaaste Oromoo adamsuun kuni kana keessaa adda ta'ee fudhatamuu hin danda'u. Gaafa wayyaa uffattee intalli tokko baate waggaa darbe Diseembar maal keessa natti fakkaata. Wayyaa aadaa ijaa uffattee isheen gadi baate karaa irratti tumanii miidhaa guddaa irra geessanii ajjeesan natti fakkaata. Kuni hundi waraanatu baramee jira. Nuti hin beekne malee beekneerra malee nuti waraanaan deebisaa jirra. Dafnee hin barre jechaa kooti malee waraanni Oromoo irraa dhaabbatee hin beeku. Relentless waraana jira. Otuu ati hin qophaa'in pre-emptive war isa jedhamu. Otuu waan ati yaaddu sana shakkanii sana irratti yeroo machaatu lamaatii jalqabanii hoogganoota adamsu akka qabsoon fuulduratti hin deemneef. Kanaaf kunoo suuta jettee tirattee qabsoon keenya amma as jirti. Akkan ani kanaan duras dubbadheera amma akkan ilaalutti critical mass jedhamu sana saba humna gaatu jira. Eeggatana tokko ajjeesanii lama ajjeesanii qabsoon kun bakka boodatti hin deebine argaa jiru. Kanaaf for the first time utuu hin gaafatamin ufuma isaanii gadi ba'anii araara siin jedhu. Ergi nuti bilisummaa keenya kunoo gamatti ilaaluu jalqabnu paanikisa jedhamu rifachuu nawuu keessa seenanii nan gabaabsitti dheeresse natti fakkaata. Garuu dirooniin sunis inni namni sabni keenya Finfinnee keessatti adamsamu san keenya miidhuu miti by the way in honesty dhugaa dubbachuudhaaf amma har'aa Finfinnee keessatti kan saba Oromoo caalaa adamsamaa jiru saba Tigreetti. Hankeenya haa turu haa bubbuluyyuu malee waggaa baay'eedhaan keenya. Nothing new. Kan Tigree garuu haaraa jaa ta'ee waruma Tigree rifachiise. Har'a Finfinnee keessatti Tigree fi Oromoon persona non grata jedhama. Lixuun danda'amu keessa deemuu akka garaa kikkee afaan bantee waan barbaadde dubbachuu hin dandeessu waa'ee saba kee kan madirakii sanarratti gadi ba'ee irratti wacu warra maqaa dhayeera kana Dr. Mahammad Buleencoo fa'aa warra akkasaati. Filoorii sana isaaniif kennaniiru. Maaliif isaanii galagashu jedhaniiti yaadu jaarsummaa isaatiin ittiin dhimma bahu. Isaanis afaan Oromoo bareechanii ittiin saba keenya goomsuu barbaadu. Sana diduu qabna. Har'a bakka geenye kanarraa boodatti deebinaan hammina isa kanaan dura caalaatu nutti dhufa. Biyyi suni sabni keenya Oromoonis ciccituuf deemaa. Article 939 har'a bar onnee maaliitiin dhufanii Minilikkiin sirratti faarsu mi'a daraawaa. Dhuguma tokkummaa Itoophiyaa barbaadaniiru ta'e. Akka Oromoon Minilikkiin jibbu akka inni diina ta'e akka inni Oromoo gabroomse literally gabroomse gurgurate otoo beeknu otoo beekanii kana fuudhaniiti giddiidhaan hiiroo keessan goota keessanidha Minilik nuun jedhani. Namni tokkummaan si wajjin buluu barbaadu namni biyya si wajjin ijaaruu barbaadu diina ati tokkoffaa godhatte sana fuudheeti mataa keerra kaa tokkummaan Itoophiyaa akkasi. Kanaan duras waggaa 40 ol dubbannee tokkummaa siin jedhu malee tokkummaa sanaaf komitmentii zeero tokko qaban. Si gabroomsuufidha maqaa Itoophiyaatiin shaffanamee inni dhufe sun gabrummaa Oromoo gabrummaa saba warra kaaniiti. Kuni akka gaariitti hubatamuu qaba. Kanaaf dirooniin sunis Oromoonnis warri kaanis Finfinnee keessatti hidhamuun isaanii waraanuma Oromoo irratti banamedha. Paakeejiidhuma sana keessaa akka tokkotti hin fudhadha. Galatooma. Tole, hedduu galatooma Profeesar Asfaw. Mee mata duree marii kiyyaa kan ta'e katti aanu Profeesar Mahammad gara keessanitti fida. Itoophiyaan kan amma Profeesar Asfaw jedhan tokkummaa Itoophiyaa tiksuuf yeroo baay'ee keessumaa miidiyaa biyya sanaatiin
baroota hedduuf afarfamaa kan ture impaayirichi humnaan ijaarame sun yeroo ammaa kana sadarkaa maalirra jira Profeesar Mahammad? Itoophiyaan biyya Itoophiyaa jedhamtu amma maalirra jirti? Impaayirri kun bifa kanaan hagam waan ture isinitti fakkaata kana booda? Kana keessatti immoo egaa impaayirri kun akka caccabaa diigamaa jiru dubbachuun keessaniin oolu gaafa diigamte Oromoo irratti kufuu danda'a. Kanaaf immoo qophiin keenya maal fakkaata? Keessumaa karaa waraana bilisummaa Oromoos haa ta'u gama siyaasatiin qophiin keenya jiru maal fakkaata? Kana dura uummanni keenya madaa hedduu qaba, godaannisa hedduu qabnaa, torbaatamoota keessa godaannisatu ture, 90moota keessa akkasii 2018 isuma waggaa 3 dura godaannisa ammallee ho'aa ta'e ofirraa qabna. Kanaaf Itoophiyaan kun garamitti deemaa jirti? Qophiin keenya maal fakkaata waan jedhu gara keessanitti fidaa Profeesar Mahammad. Obbo Abdii hedduu galatoomi tun gaafii bal'oo guddoo guyyaa duudaa nama dubbachiifti. Deebisuuf ni ilaalaa san dura poointii 2-3 qabxii 2-3 jechuu Abiy akka laalcha kiyyatti mootummaa nafxanyaati. Nafxanyaan sirna Minilik jaare. Sirna Minilik jaare, sirni sun cabinsa ummata Oromoo gubbarratti ijaarame. Cabinsa qofa kan hin tahin ummanni keenya qabeenyi isaanii keessaahuu guddaan qabeenyaa dachiin irraa fudhame dachuma isaanirratti gabbaarii tahuu jechuun sarfi tahuu jechuu bara. Nama hojjetee nama nyaachisu. Gartee? Ummata keenya xiqqeessanii tuffatanii namaa gad godhanii sirni nafxanyaa sun deebisee kajaare Abiy sirna samii akka namni fudhatuuf laal siidaa Minilikiitii fi Haile Sillaasee tolche Biraanuu Naggaa akka dubbatutti maaliif kana goote je'ee gaafannaan Oromoon Minilik ni jibbanii, Haile Sillaasee ni jibbanii, qeeroon akka isaan jaalatanii. Akkamitti namni ummata Oromoo cabsee, ummata Oromoo gabra godhee, namaa gad godhee tuffachiisee, dachii irraa fuudhee biyyatti lakkaa'amne keessatti akkamitti ummanni keenya isaan jaalatu, warra isaan balleessu. Tun waan hin taane. Gabaabduutti dubbii heddummeessuu kiyyaa miti. Sirni biyya keessa jiru sirna nafxanyaati. Oromoon nafxanyaa taati. Warri nafxanyaa ta'an heddu Guraageen ta'uu dandeessi. Amaarri ta'uu danda'a. Gosti adda addaa cuftinuhuu ta'uu dandeessi. Sirna kana jalatti lubbuun namaa akka tokkotti lakkaawamtu, ilaalamtu. Lubbuun nafxanyaa lubbuun illiitii Amaaraa kabaja qabdi. Yoo tokko du'e miidiyaan isaanii hafarsanii dhibbatu du'e waa takkatti illee lakkaawan. Miidiyaan biyya keessa jiru ni dubbata, ni kaasa. Ummata keenya akka warra mindaan kafalamee fi galgalaa ganama Oromoo arrabsuutu biyya Finfinnee keessa guutuumi. Afaan Oromootiin Finfinnee keessa dubbatanii akkuma duraan jedhamatti huccuu aadaa Oromoo uffattee yoo deemte nama tumanii bara. Har'aan tana ummanni Tigraayis waan ummanni keenya keessa jiran haala akkasii wahittuun hizaabamtu warra lubbuun isaanii gatii qabduu jira. Kanaaf dirooniin biyya Amaaraa keessatti dirooniin hin dhoofne bar hin buune nama hin finne. Achitti dirooniin bu'u barbaannee kan hin ta'in buusuu dhabuun isaanii waan gaarii. Maaliif ummata nagaa irratti Walloo keessatti keessaahuu eeriyaa Oromoo keessatti isin cabsina, isin balleessina. Maaliif nuuf hin lolle jedhanii ummanni Oromoo Abiyyiif loluu didan. Alamuu Simee dhufee isaan keessa torbaan meeqa taa'ee ka'aa lolaa jee bara dheengaddaa gaafa isaan dhuman gutakka waan hin jiru. Abiy
wanni isin dubbate waan gadda keessaati je'eeti yogguu namni walloo paarlaamaa keessa jiru dhumisa ummataa kaase Yemen darwaree asin fidinaa jee nama dubbate namni tokkolleen yogguu isaan dhuman amma nu lola akkamitti inni namaa ka sammuu qabu bilchiginaa lola gabrummaaf lolanii sun waan hin taane jechuu barbaadeeti. Har'aan tana gaafiteetittiin si dhufa Itoophiyaan dhugumattu impaayerri cuftinuuhu seenaa ummata ilma namaa keessatti impaayerli laasti godhen jiru ni diigama. Ta Itoophiyaatis addan qabdu ni diigamti. Har'aan tana addunyaarratti Itoophiyaan biyya failed state taate. Failed state taate jechuun biyya seerri keessan jiru. Biyyi namni akka loonitti akka bineensa gaaratti ajjeefamu. Sun biyyaa miti jechuudha. Biyya har'aan tana namni miliyoonni 24 gargaarsa addunyaa barbaada. Tun biyya kollaaf ikonomiin hin jirtu. Kalee yoo gartan taate kalmoodhee hin gadda mana tamaariiti namni faamiliin takka ta ilmaan tokko yoo lama qabdu wattaadara gargaaruuf paastaa fidaa 2 3 4 fidaa jedhan tana biyya kollaapsi goote. Maaliif kollaapsi goote? Nama Abiyyi jedhanii kun isaa half madman dhugumatti guututti maraataa ta'uu baatu dhugumatti maraata nama kijiba malee waa takkallee hin dubbanne kijibaa fi dhugaa addaan hin beekne ifi kijiba gannaqaa madda kijibaa taheeti ummanni cuftinuu kijiba isaatiin maraatanii jala deeman. Impaayerri kun duruun kollaapsi godhee yeroo xiqqishoo ka hafu kun yoo ummata keenyarra jige maal ta'uu qaba? Har'aan tana galanni haa rabbiiti waboon gamana jirti. Warri har'aan tana bilchiginaa OPDO hirriba dhoorkaa loltuu Tigraayii miti. Laal hedduun isaanii lafa jalatti liidaroota TPLF duruun bal'aan koodachii dhungatanii isaan fudhatan waan dirree bahe cufarraahu eenyu kan sodaatan waboo sodaatan. Har'aan tana waboo jira. Waboo qofa kan hin tahin ummanni keenya lafa jalatti mootummaa isaanii jaarrachaa jiran. Tun waan nuti lallabnu kan hin tahin biyya keessatti waan hidhatee jiraat. Xiqqoo booda dhagahamuu dandahama gartee. Impaayerri kun kollaapsi godhu jira. Ummata keenya irratti godhuu hin danda'u. Takka jaaru qaba. Waboon adda addatti babal'atanii hanqa ammatti wanni dhumaniif ummata keenya. Hegereen ummata keenyaa akka dhaqee mootummaa isaanii kan ummanni keenya jaarachuu jiru maddii dhaabbachuun dirqama isaaniiti. Wanni ummata keenya akka ummatatti if jaaranii ummanni keenya ummata bal'aa mootummaa isaanii qabaachuun dirqama isaaniiti. Biyya namaa qe'ee biyya namaa qabanna kan hin ta'in Oromiyaa keessatti ummanni Oromoo if jaaree mootummaa isaanii dhaabbachuun achuma eega san jaaratan booda ummata biraatiin kakka keenyaa sirna federaalizim ka dhugaa ka kijibaa kan hin ta'in san jalatti wajji bullayee jedhan ummanni keenya dantaa isaanii ni beekanii san cufaahu hiree isaani kan muratu. Ummata kaanii wajji jiraachuun hayni keessi eeggamee abbaa biyyaa abbaa qabeenyaa taatee hedduu gaarii. Kanaa jecha impaayerri sun diigamutti jira. Ummata Oromootii miti ka diige maraachuu Abiyyii fi warri isa jalatti sirna Minilik deebisna jedhanii hidhatanii lola wasan hin qabne ummata Tigraay irra geggeessanii ummata keenya irratti lola wasan hin qabne geggeessanii har'aan tana duranteeffitti dhuma taate jechuu barbaadeeti. Ummata keenya irratti hin jiru ummanni keenya humna isaanii jabeessanii if jaaranii
mootummaa isaanii ka lafa jala jirtu mootummaa ceemsaa jechuu kiyya sammaddii dhaabbatanii if jabeessuu barbaachisaa. Hegereen isaanii kanarratti rarraatii jechuu barbaadeeti obboleessa kiyya. Ayyee dabalatuma Profeesar Mahammad. Profeesar Asfoo gaafidhuma wal fakkaataa isinis gama keessan yaada akka itti nuu kennitanii fi haala amma Abiy Ahmed Itoophiyaa eessan ga'e biyya Itoophiyaa tokkitti jedhaa ba'an sana Itoophiyaan diigamtu dhaadannoo jedhu yeroo adda addaatti kan dhagaa turre. Itoophiyaan kun amma maalirra geessee jirti Profeesar? Itoophiyaan kun immoo Oromoo irratti akka hin jinne qophiin keenya maal fakkaata? Keessumaa yeroo baay'ee hayyoonni Oromoo keessumaa yeroo sirni tokko jijjiiramu uummanni guutuun bahee waan silaa ta'u keessatti hin hirmaatu indirectly tarii bifa filannootiin karaa bakka bu'aasaa bakka buusuudhaan yookaan reprezentaatiif akka paarlamaa kanaan hirmaachuu danda'a. Haa ta'u garuu yeroo siistamni jijjiiramu keessumaa haala amma keessa jiru keessatti hayyoonni Oromoo gahee Oromoo biyya sana ceesisuudhaaf yookaan bakka uumsa Oromoon bakka barbaadu sana akka qabatuu fi hayyoonni Oromoo waliin hojjechuun waa qabatanii gadi ba'uun qophiin Oromoo iyyuu maal fakkaata waan jedhu keessatti adda durummaadhaan kan kaa'amu hayyoota. Egaa hayyoota Oromoon qabdu keessaa tokkollee sinuma maaltu jira qophiin keenya illee maal fakkaata? Itoophiyaan garamitti deemaa jirti? Garatti deemaa jirtu kana keessatti Oromoo irratti akka hin kufne uummanni keenya waggaa dheeraadhaaf qabsaa ture, dhiigatti dhangalaase, lafeetti cabse, kumaatamaan qeeb qabeenya isaa hunda aarsaatti godhee jira. Kanaaf dhuma yookaan xumura tolchuun immoo barbaachisaadha waan ta'eef keessumaa haala saffisaan qabsoo saffisaan haalli siyaasa biyya sanaa saffisaan deemaa jira. Saffisa kana keessatti immoo nuti qophiidha waan jiru gara keessanitti dhufuun hin oolu hayyoota Oromoo isin waan ta'eef qophiin jirullee maal fakkaata jechuun maaf isin gaafachaa jira Profeesar Asfoo. Bareeda gaaffii guddaadha humna kootii ol ta'uullee ni mala garuu waan natti fakkaatu hin deebisaa. Har'a biyyattiin suni biyya mootummaan kufedha kan jedhu mootummaa baay'eerraa kana dhagaa jirra. Biyya baay'eerraa kana dhagaa jirra, hubachaa jirra. Failed state. Warrumti failed state jechuu kana qaana'anillee biyyi sun qarqara hallayyaa akka jirtu akka gaariitti hubatu. Kan kana hin hubanne yookiin immoo utuma hubatu dunuunfatee sobu Abiyyi duwwaadha. Abiyyii fi warra ollaasaa isa wajjin jiran jechaadha. Har'a manni barumsaa biyya sana keessatti hin jiru. Mootummaan sun qarshii hin qabu, qarshii ilma birriyyuu hin qabu. Kan foreign currency dhiisiiti, kan dolara qarshii adda alaa dhiisiiti. Humni Oromoo akkuma jirutti yookiin mana hidhaa jira. Inni irraa hafe immoo didee saba isaaf lolaa jira. Daggala jira jechaadha. Karaa biyya sana yoo ilaalte karaa amma cufamee karaa xiqqoodha kan banaa jiru jechaadha. Innumtuu yeroo dhiyootti hammam akka banaa turu hin beeknu. Finfinnee fi Dabra Biraan gidduuyyuu karaan hin jiru. Achuma ollaadhuma sanayyuu. Kuni mootummaan sun gara jiguutti akka deemu har'a namni shakku hin jiru. Warrumti isaan keessaa xiqqoo fageessanii arguu danda'an yoo jiguu baateyyuu bushuu hin danda'uudha jedhu. Bushuu hin danda'u garuu hin jigu warri jedhan of sossobaadha jiru. Garuu at least isaan wayyaa deebisnee Itoophiyaa durii dhaabna warri jedhan dunuunfataniitti sobu. Har'a militaarii baalaansiin biyya sana keessa jiru. Lolli biyya sana keessa poolitikaan akkaataa inni biyya keessatti deemu. Itoophiyaa deebisnee Itoophiyaa sirna Minilik sana deebisnee dhaabna kan jedhu bira naman geessisu. Kana abbaan namni poolitikaa Itoophiyaa hin hubanne iyyuu sa'aatii tokkotti waan isheen keessa jirtu dubbisee akka mootummaan sun jiguuf deemu waan arguudha. Gaaffiin keenya lammaffaa baay'ee barbaachisaa jedhee irratti haasa'amuu danda'a jedhee kan anillee yaadu
jaallannis jibbines amma muka jigu kanarra jirra. Muka jigu kana wajjiniin akka hin jigne yoo mukti kun immoo jigu mootummaan kun chaos faallaa ajaa'ibaa keessa waan seenuu deemuuf achi keessatti dhiigni dhangala'uun haalli isaa waan ta'uuf deemu natti fakkaata. Hin ta'u jechuurra hin ta'a jedhee dubbachuuturra natti tola. Kana jechaan dhiigaan namni siviiliin akka namni mana hidhaa jiru, namni ala jiru, namni karaarra deemu nagaadhaan amma lubbuu koof hin sodaachisu jedhee bakka jiraachuu dhiisu ga'uuf deema. Sun egaa isa ethnic cleansing isa jedhan sanatti nu geessuu danda'a jedheen shakka. Ethnic cleansing sabni eenyummaa isaa irrattiin wal duguuggaa sanyii duguuggaatti deema. Kuni akka dhaabbatuuf burjaajii lubbuu dhiigaa fi lafee baay'ee fixuuf jedhu dhangalaasuuf jedhu kanarraa akkamitti oollaan kuni isadha silaa dhiyooti na gaafattu humna kootii oli ta'uu danda'a kan jedhe maaliifi gaaffiin kun nama tokkoon deebi'uun irra jira miti irratti daddaballee haasa'uun irra jira beektonni baay'een irratti mari'achuun irra jiru kana godhaa jirra mooti baay'ee godhaa jirra gadi baanee kana godhaa jirra jechuun nama rakkisa garuu jala jalaan isa karaa maappii rood maap poolitikaa amma jiru kana keessaa akka yoo waan kun dhufuuf deemu ija chaansiinsaa guddaa ijaa ta'eef carraansaa guddaa ijaa ta'eef balaa kanarraa akkamitti saba keenya ittifne ulluqni jala dabarra keessa dabarraa kan jedhu irratti bakka baay'eetti mariin ni godhama. Yaada keenya immoo warra nu dhaga'utti numa daddabarsina. Gabaabsee garuu asirratti kan sitti himuu danda'u pointii lamadha. Hayyoonnis kanuma godhuu danda'u. Tokko balaa dhufuuf jiru kana keessaa kan itti baanu tokko inni guddaan humna jabeessuudha. Humna jabeessuu jechaan waboo jabeessuu jechaadha. Kana bakka hundatti kanaan duras dubbanneerra ammas irra deddeebinee kan dubbannu yoo humna qabaanne malee diinni nu tuffachaa hin jiru, nu kabajaa hin jiru, diinni nurraa deebi'uuf hin jiru. Kanaafi humna keenya jabeessine utuu ala hin ilaalin gargaarsa gara biraarraan eegin humna keenyaan diina ofirraa ittisuu danda'uun murteessaadha. Kana gochuuf beektota duwwaa miti, hayyoota duwwaa miti. Sabni keenya hundi maali godhaa jira? Karaa fuula danda'een maal godhaa jira? Inni humna qabus inni humna hin qabnes, inni qabus inni hin qabnes karaa kamiin gargaara jedhee of gaafachuudha jira. Kuni akkaataa sabni tokko yoo mobilaayizd ta'e yoo dammaqee ka'e humna isa caaluuf irraa akka ittisaa jiru seenaa biyya baay'eetu agarsiisa kan Tigraay duwwaa miti. Kanaafi inni guddaan tokko waboo jabeessuudha jedheen fudhadha. Inni lammaffaan humna jabeessitee kanaan duras humna jabaadha beektaa 2018tti kan mootummaa Tigree kuffisee ari'e humna guddaadha. Humni qeerroo humna guddaa ture. Humni guddaan suni akkamitti deebisee harka diinaa lixee akkamitti dacha'e yoo jenne caasaa ture. Caasaan qabsoon Oromoo caasaa bal'aa qabatee hin beeku hamma yoonaatti. Har'a waan guddaan gaaraantiin keenya tokko kan sabni keenya walitti akka walirratti hin kaane diinni nu gidduu seenee akka nu sharre kan nu eegu tokko carraa qabnu inni guddaan tokko caasaa ijaaruudha, netwoorkii ijaaruudha. Caasaan kun makaraa mootummaa ce'umsaa Oromiyaa jalaan ijaaramaa ture amma gadi bahee ijaarameera. Public knowledge jechaadha. Sabni beeka bakka baay'eetti beekamaa jira. Carraan kun ammallee guddachuu qaba. Sabni bakka jirutti karaa itti mootummaa ce'umsaa kana gargaaree utubu. Maaliifi
humni kunii fi humni waboo gargaarsi waboo fi mootummaan ce'umsaa Oromiyaa waliin taanaan diina abbaa fedherraa of ittisuu danda'a jedheen amana sabni keenya. Sabni Oromoo kan Abiyyi duwwaa miti. Kan abbaa fedherraa of ittisuu danda'a. Kuni lamaan guutamnaan. Karaa waboo humna hundi keenyatti hamma dandeenye gargaaruu qabna. Karaa mootummaa ce'umsaas poolitikaan warra amma aangoorra bu'anii warri mana hidhaa jiran utuma achuma mana hidhaa taa'anii warri ala jiran garuu mootummaa ce'umsaa kanarratti utubuudhaan sabni keenya abbootiin gadaa warri harka mootummaan seenne warri daldalaa warri intellectualonni hayyoonni hundi mootummaa ce'umsaa Oromiyaa kanarratti akka xiyyeeffatanii hamma danda'an utuban caasaan sun akka bakka diriire hunda ga'ee jabaatee diriiru kana lamaan yoo godhanne gaaffii keessii deebisuudhaaf mukti sun jigeessuu baates nuti irraa utaallee irra maybe muka nu biratti jigeessanayyuu akka inni dhiigni badaan dhangalaaniyyuu gargaarra ta'a. Dhiigni namoota innocent namoota nagaa akka dhangalaaniyyuu olloota keenya gargaarra ta'a. Garuu dura dabarsinee hankeenya jabeessuun dirqamadha. Hankeenya kan jabeessuu dandeenyu karaa lama kana duwwaan arga. Kana irra deebi'ee dhiichiseen hima. Waboo jabeessuu fi mootummaa caasaa network mootummaa ijaarrachuun kan Oromoo murteessaadha. Yoo networkin ijaarame humni sunis karaa argata. Karaa itti humna sanaa fi waboofu utubaa ta'antu dhufa kanarratti dubbiin kun dubbii aangoo miti. Dubbii bilisummaa Oromooti. Dubbiin aangoo booda itti dhufnee sabni waan barbaade filata. Ammaaf kana lamaan irratti walii galuun qurxii qabsoo Oromoo himaan jedha. Tole, hedduu galatooma Profeesar Asfaaw. Keessumaa qabxiin amma dhumarratti kaaftan uummanni keenya yeroo adda addaatti kan gaafataa turee fi ammallee yaaddoo guddaa uummata keenya keessa kan jirudha. Gama wobootiin woboon sochii gaariitti jira. Haalli woboon irra jiru kan duraarraa baay'ee hedduu kan ta'ee fi amma sochiin woboon guutuu Oromiyaa keessatti taasisaa jiru hedduu kan qindaa'inaan imala gara Finfinneetti jedhuun sochii jajjabaarra jiru garuu gama siyaasatiin keessumaa gama siyaasatiin ammallee gaaffiin jira. Hayyoon Oromoo kanarratti hojjechuu qabu waan jedhutu gaaffii uummata keessaa ka'uudha. Yaada bareeda nuu kennitanii ulfaadha. Profeesar Maammadan gaaffii kiyyaarraaf qindeeffadhee xumuree jira. Sa'aatiin keenyas illee dhumee jira. Waan naaf yeroo jettan daqiiqaa tokko lama isinii kennee sagantaa keenya godhama. Abdi ati arja'a lama nageesse Abiy galgala ganama Itoophiyaan hin diigamtu yoo diigamte qabrii teenya irratti jedhee haasawaa. Namtichi nama fayyaa hin qabne uummanni sossobuu hin qabu. Yogguu Daani'el Kibrat amata lama dura akka jedhetti Itoophiyaa yogguu maqaa dhawan Abiyyi imimmaantutti dhufaa jedhe. Itoophiyaan hin diigamtu. Eenyu cufarraahuu ka diigaa jiru? Abiyyiimi? Eenyu uummata keenya fixee ka ifi kaase isaami? Uummata Tigraay ethnic cleansing isaan gubbarratti wanta godhee ka ifi kaase isaami? Itoophiyaan ka diigamtu Abiyyi hanqa Abiyyi silxaanarra jiru Itoophiyaan diigamuun oohuman hafne jechuu barbaadeeti. Abiyya diigamtu san akka diigamtu barbaanna no. Ammoo Oromiyaa eega diigamte turte amal lamaa ol eega diigamte. Har'aan tan Oromollee jechuun dandeessu biyya san keessatti. Dantaan Oromoo yoggu takka hojjarran oolu yoggu takka sirna nafxanyaati akkumaan duraan jedhe sirna kana jalatti ummanni keenya hedduu miidhamee Oromiyaa keessatti ummanni keenya if jaaree mootummaa isaa dhaabbachuun dirqama isaati. If jaaree mootummaa isaa
biyya biraa dhaynaa Itoophiyaa kontirool goonaa kan hin ta'in Oromiyaa keessatti ummanni keenya if jaaree ummanni biraatis if jaaranii eegas booda namni walit dhufanii wajji jiraachuu dandeenya akka duratti ittiin dandahamtu sun dhumte wal hiikuun waan dirree bahe akka haareetti dandeenya haalli sun yoo dhalate ummata ka murtii isarra kennu an guddaan tokko kan hin jechuu barbaadu gama boodatti ummanni Oromoo nuu gahe jechuu deebisanii sossobamu afaan Oromoo babbareedaan si dubbatanii biltsiginnaa wajji walitti araarsinaa maal walitti araarsan hin jiru sun warra si balleessutti araaramta badiitti gaafachuu qabaman tanaa jecha ummanni keenya sossobamuun qabu Itoophiyaa ka diigu Abiy warra isa marsee jiru warra ummata fin'eeti Abiy nama afaanii baafate miliyoona meeqa fin'ee silxaan irra turra takka liidarni addunyaa nama miliyoona meeqa fixeetiin ture kaje hin jiru bar tun maraachuu isaan nama agarsiifti biiti nama maraa ta'an geggeeffamtu yoggayyuu didiiti sanitti dhiifne ummanni keenya if baraaruu qaba akkuma reefu duraan jaametti waboo jabeessu karaa dandahaniin waboo gargaaru ummanni nama isaanii ni gargaaran faannoo isaanii ni gargaaran karaa cufaa maddii dhaabbatan waboo maddii dhaabbachuun dirqama ummata keenyaati lafa jalatti warra if gurmeessisan maddii dhaabbachuun wanni isaan godhuu deemaniis ummata keenyatti kabajaa godhuu ummanni keenya abbaa biyyaa tahee Oromiyaa keessatti afaan keenya daraaree afaan keenya aadaan teenya namummaan teenya kabajamtee akka jiraatan godhu ummata biraatii wajji akka dandahamtutti nagaa wajji taa'uun ni dandahamti gabaabdutti antanaan ja'a ammoo wahalleehu harka ummata keenyaa jirti warra isinin lallabu warra mindaan kafalamee fi isinin lallabu ta isaanii gurratti hin qicatinaa biltsiginnaan dhumteef warra kijibaan dhufe kijibaan dhumnissanuma if balleessanii badii isaanii san gubbarratti mootummaa Oromiyaa kan isaan balleessan akka haareetti ummanni keenya jaarachuu qabaa tanumaan gaccimsuu barbaada hedduu naa galatoome obboleessa kiyya. Tole hedduu galatooma Profeesar Mahammad Hassan akkasumas Profeesar Asfoo Bayyenaa hayyoota Oromoo ummanni keenya hedduu guddaa kabajaa fi jaalala isinii qaba hayyoota Oromoo umurii dheeradhaaf ayyaana ta'a. Galatoomi Baabdiyatis baay'ee galata guddaa qabda. Hedduu galatooma. Hayyool Faaddaayeen egaa kabajamtoota daawwattoota keenya hayyoota Oromoo wajjin haala qabsoo uummanni keenya keessa jiru irratti turtii taasifnee asumaan goolamnee jirra. Tasfaayee Aminatii ogeessi teeknikaa Amrullaa Xaayiroo wajjin ta'uudhaan isin biraan gaa turre sirba gara jalqabaa irratti isin dhageessaa turre. Bulloon garmaama tola maaf maneedha wala kan jedhu sirba Yoosan Geetahuun sagantaa keenya xumura bakka jirtanitti fayyaa qabaadha.
Ayyicha sanyii goota gootu qalloleessa golachuu beeku maatutu kanii tola nurraa eegu. Ayyicha sanyii goota gootu qalloleessa golachuu beeku maatutu kanii tola nurraa eegu. Naana naana machako naana. Coming